Adun dide dukana uf dema ure fide du mesa uf dema chelle ma e bari roba uf dema nurra bani nurra saki nuti bari behena Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akam jirtan warra Walloo Kamisseetti. Alhamdulillah. Ha khaysum ma itrufte qara undanu khaysum meso be kho bagarabbin isin kana nu khanne yanna duran durse bagarabbin isin kana nu bada se yan isinin kun ugadubachu gachana khenya identity tenye yo jenne waan dhugaan raafagoo osoo hin tahin waan faaktii ta'e jechuudha. Addunyaa tanarra faaktii fi tiyoorii waan jaanii jira. Faaktii jechuun waan puruuf ta'ee mirkanaa'e jechuudha. Akka ummata afaan kana dubbatuttis, akka islaama biyya kanaattis identitii teenya tahuu bira kuttanii gaachana keenya jechuudha isin. Sambira kuttanii ummata nu boonsu jechuu ni dandeenya jechuudha. Baga keenya taatan silaa keenya ta'uu baattanii nu qoccaatantu. Lakkoofsaan xiqqaanne hin jenne. Inna mina rijaali rijaal jaan beektaa dhiirarraa dhiiraa jira jaan. Akka dhiira qabnus nu garsiiftan nu boonsitantu. Akka kiyyaa kunfaan. Ikko sila qawwa maan gubbaa dhugdhug jette yeroo kenni ta'uun beekne. Edaa akkanatti dur taarikuma irratti seenaa saabotaa warra goggoototii qaraana ni jirtan dura. Baga nuu jiraattan baga keenya taatan isiniin jenna. Wanni niin jechuu barbaadu dur durii seenaa Walloowwan hedduun jaalladhan hin dubbisatu. Yeruma mootummaa sadii afran yookaan waayee lasillaasee kana keessa mootummaan bakka tana turte akkitti bakki tun jijjiiramte akkitti afaan uummata keenya naannoo kanaallee itti jijjiirame taarikha mataasaa dandahee qaba. Duba san keessaa aalima guddaa naannoo kana jira turedu aalima guddaa san sodaa. Naannoo kana nama biraa qubsiisuu qabna waan jedhu duulli gaggeeffamaa ture. Haalli biyya tana keessa deemaa jiru kun biyyumaa foon sodaachisa waan jedhuun maaltu gorfamaa ture gara Gondarii fi Gojjam irratti yaa jarana afaan isaaniin barina biyya takka isin geessina jedhamee asirra namni fe'amaa ture. Afaan isaaniin barina garuu keessan barsiisa. Aadaa isaaniin barina keessan barsiisa gorfamanii dhufan. Sodaa aalimaas naannoo kana jiranii Jaafar ka jedhamu fa'aa beekuu ni mala. Xalxaa Jaafar. Maqaan dogoggore. Isaan fa'aa ture naannoo kana uummata ciccimaa akkaan biyya tana akka biyya guutuu sodaatamaa turan. Abboota keessan ture dhufu isin ilmaan isaan saniiti jechuus nu garsiiftan baay'ee galatoomaa ulfaadhaa isiniin jenna. Arraas warri akka Mohaammed Sabaa afaan bu'uura keenya san jabeeffachuu qabna jechuudha. Teekinooloojii wajjinis deemuu qabna jechuudha. Lafaa ol ka'anii TV sagalee ulamaa'ii bakka tana turtee ta'u. Ulamaa'ii Afrikaa tanaaf bakka tana Afrikaa tanaaf ilmii raabsaa turte tana. Hambaa isaanii warra jiru kana ilmi isaanii hambisne. Seenaa isaanii barreeffamaan hambisne. Jechootaa fi hayyummaa isaanii hambisne. Afrikaan haftee aalamaan geenye yaada jiru qaban. Yaadni kun yaada ijoolleetti xiqqoollee ta'u hawwaniin isiniidhaan yaa uummata keenya kanaannoo kana jiraattan. Wanniniin isiniidhaan yaada kana laaftutti qofa kan nurraa laalletu. Yaada bilchaataadha. Waan jabduudha. Gara biraatiin nutis bakka jirru hundaa isin wajji jirra.
isinumman if wajjin jiraachuun dhabina. Isinumman ijoollee teessan tana xixiqqeenya isaanii kana laalinaadha. Yaadni kun yaada guddaadha isiniin jechuun barbaada. Tana qofaam yoo tun gad dhaabbatte tatti aantus yoo tun gad namtichaa tasbii fuudhee jarri waan jehu hin beekne inni dura. Tasbii fuudheeti taan kuttu taan jee jedha. Yoo rabbi jee dalagaa ijoolleen tunii fi isin wajji dalaguu teessan taan kuttu taan jechuu qabdi dura. Kanaaf ani waniniin isinii dhaamu. Kottaa yaa dargaggoota hojjadha hojii si fakkaata dhaloota dhufuuf abbaa taarikaati taata. Kottaa yaa dargaggoota kottaa yaa manguddoota hojjadha hojii si fakkaata dhaloota dhufuuf abbaa taarikaati taata. Namni abbaa taarikaati jedhanii seenaa irratti kitaaba isaaniitiif seenaa isaa dubbisnee wayinu majabeenne faarsinu hundi nama turan garuu akka namarraa addaatti warra yaadu turan. Ijoollee teenyatti akka namarraa addaatti waan haaraa yaaddu kana hamilee kannuufi badhaasu cimsu cinaa dhaabbachuu qabna jiru. Hamiluma isaaniitiif jecha nuti bakka isin itti nu yaamtayyaa ijoollee teenya bakkuma feete haa taatu ni dhufnaan jeentu. Yoo yaadattan taraa nama dura walgahii bakka tanaa dhufe gandiniin an itti dhaladhe walgahii godinaa fi aanaa fi magaalaa Finfinnee hundarraa ulamaa'ii qopheessan yaammataniiti. Godinaa Harargee Bahaatii fi Lixaa Najjaash Faajii namni dilaa dhaqe gaafa san. Garuu sagantaa Walloo osoo jirtu gandaan itti dhaladhellee taatu hin dhaqu jee hafeetiin. Walgahiin ganda keenyaa san hijaa ganda keenyaatiin gaggeeffamte. Ana ammoo garaan kiyyaas dhufu saniin nagammataadha. Allahu akbar. Tanaaf yaa uummata keenya inshaallah nuti waa hundaanuu isin cinaa jirra. Wal jajjabeessa, wal cimsaa nuti asuma dhufnee ijaan isin arguu kanatti duuba gammadoodha. Gaaf tokko. Tokko lallabee jedhan gaararra dhaabbate firri gara firaa jennaan qoriin nyaatatti nyaatattu kalalalala hojjettee makaatee fiigaa kutte jedhan gara gaara. Wayi eessa ceeta jennaan usaa hoggaa ol gara galu namtichi halloo jira halloorra ciisan dur halloorra rafanii manatti halloonis gaggaggaggaggo wanni mana jiru hundi horii akutte maali gara moriitan jennaan. Nuti hundinuu gara fira keenyaatti horiinaa jettee jantu. Eessaan dhiiddeennaan bakka irraa citteen dhiiddii jantu. Kanaaf akkasiin nu hubadhaa isiniin jenna isin cinaa jirra. Waa hundaanuu isin ija xiqqoo qarree ibiddaa takkaan nu jidduu jiraaf hangana isinirraa turre malee guyyaa san isin bira jirra ture. Qarree ibiddaa nu jidduu jira hara qarree tanaan gabbaanee isin biraan geenyu dhabne jiru. Akka feneen taanu gubbaarraan taatu jalaan taanu isin moo hojii akka jirru abdii qabne jiru. Wajjuma jirrallee jiru waa addallee hin banne akkasiin nu hubadhaa isin hin jenna galatoomaa ulfaadha. Nashiidaa kiyyaa inshaallah kaasii taanu isin bira guutee jira dhaamsa ayyoota hedduu jira. Arjummaan keendumoo rabbi nu gargaarii imaana nu guutee sabriin nu ijaarii. Imaana isinii guutee sabriin rabbi isin ajaara. Imaana isinii guutee sabriin rabbi isin ajaara. Sheeyamiinii tukki jiru namtitti yaa abbaa balu naaf ati warra jannataati jettee jajaartiin. Geessaniifi akkamitti ennaan ati sabri qabda. Boleessu ati rabbiin sabrisi jechuun aan immoo rabbiin sabrisi kan ati shukri rabbi shakkarte ana bareedduu tan harkatte. Anammoo siif okkotaa kana rabbi na mudeetiin sabbare lachuu warra jannataati jette jedhe. Duba namni rabbiin sabrii fi shukriis kanneef dhugmu warra jannataati. Taa akka malee nuti taate irrattis warra sabbaru tan yoo sabbarte egaa manni keenya akka jiru namni obsaan. Aannan goromsaa dhugaa jaanii inshaallaa warra obsaa waa hunda bira gabra binoo taasisu
Bayi ulfadha galatum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adun di teh dukana uf dema, urefi dedu mesa uf dema, chile ma ebari roba uf dema, nurabani nurasaki nuti bari behena.